nama gargaaranu muraasa hundinuu of beekanu siin beekna namoota muraasa jechuudha. Kana jechuun kan goomaanni rakkinni kan kee kuni rakkina nama kamiitii oli dhimma nama kamiitii oli dhimma namni kamiyyuu tuusi cinaa dhaabbatee rabbirraa yoo godhee godhe dhimma immoo dhufanii gastiira ba'uu barbaadu girrigirrii wakabaa barbaadu miti namni kamuu akka dhaga'eeni kunitu haadha koo ta'e balaan akkanaatu mana koo galee yoo jedhee namni kamiyyuu maal godha akkaawuntii isaa irra galee waan danda'u gochuu hin danda'a. Namni keenya maal barbaada? Girrigirrii barbaada walitti qabamee namni amma tun ta'eetu amma ka'anii mubeedhaan mubeen dhufee abdii waamnee asalii waamnee waan ofii waamnee maastara binnatii waamnee namoota dhageettii qaban maakii waamnee sagantaa gargaarsaa jira. Maanni mucaa'oo takkas taate utuu jedhamee namoota kana irratti namni ol bahee 100,000 50,000 30,000 jedhu hamma kana hin jedhamu. Sigalee Rabbirraa argachuu caalaa na argaa baay'ee jaallata waan ta'eef akkana argaatti isin hojjanna irratti waan ta'eef nuti akkatti hojjannu hin beekna. Gargaarsi rakkoo hin qabu. Sagantaatti qabnee gargaaramuu dandeessa. Maallaqni dabu'amee lulu'aa gaafadhaati. Lulu'aan birii meeqa akka inni ga'ee sitti haa himtu. Namicha sasii fide sana bira nama dhaqu qofa qopheessanii namni sun immoo yeroo dhaqe maadaamiin sun birii meeqa gaafatte waan jiru achirra dhaabbatanii birii isiin gaafatte irratti atis nama qabdaa hiriyaa qabdaa namni wajjin naqee birii isiin gaafatte sana yoo hanqate ta'e daqiiqaa 30tti guunna. Yoo immoo ga'eera ta'e ati isaan achii baatee Aziyaa kee teessee kaatennaan sagantaan guddaa qabamee gargaaramuu dandeessa waan jirutu natti mul'ata akka yaada kootiitti kanuma isinii dhaama edeen seena roozii koo. Maastaritti waa'ee mamaa maastar ilamaal akka deebi'eeta dhimmi isii kuni dhimma haadhaati. Haadha jechuun ammoo numarti nuuni beena hagam tokko akka ulfaatu Unkaan mana madaamii keessatti du'a haadhaa dhagahuu miti. Mana keessattuu namatu dhufee beeytee lafa si kaayee si tasgabbeessee du'a haadha keetii sitti hima. Mucayyoon kun ammootu laaliga haadha ofii daara baasuudha biyyaa baatee gaafa du'a haadha ofii mana madaamiitti dhageessu baay'ee ulfaata. Haati isii haadha keenya si galee miti. Innaa kanaafuu dhimma isii guyyama takka ajandama godhataniituma dagachuu osoo hin taane akkumaati hamma jettee irratti hojjetanii biyaansi mucayyoon kun achii baatee wanni dadhabamu hin jiru wanni martinuu ni danda'ama waa baay'ee gochaa turre. Innaa mana sanii baatee mucattiin taaziyaa dhumayyuu yoo teessee tasgabboofteyyuu biyaansi sammuun isii xiqqoo isiituu ni taragaagga. Amma mucayyoon sun mana madaamii keessa teessee kubaa isii jirti. Ambi akka itti namaan rifatu si galee miti meebi isii rakkoo irra gahuu danda'a waan ta'eef atillee jara mubaarak dubbisii ba'alla haati isii haadha keenya isinii galee waan silaa godhamuu qabu ni goona gaafa isiin mana sanii baate. Amma wanni nuti gochuu qabnu namni martinuu akka isiin mana sanii baate boqattee sammuun isii tasgabbaa'u gochuudha. Isinii galee haliimaa ku'atillee ba'alla tasgabbaa'e guyyaa tokko qofa osoo hin taane Rozi amma waan gochuu dandeessan waan irra jirtan already sini bakka itti goolabuu qabdan nutti goolabaati. Sanaan booda yeroo baate Rozi mucaannaa dubbistu ani ni kennaaf mastariyyee lakkoo isa kennin kennaaf. Eshi Rozi ko Rozi achini. Assalamu alaikum. Nashi. Ani dobboleewwan kiyya bira gana geessite yeroo xiqqoo naa keente wayyaadha. Umaalleen irraan kaffaliin Aidin sunillee haa ta'u an deebi'ee hojjedha garuu yeroo xiqqoo raftiin hakiimtee osoo obboleewwan kiyya bira dhaqee bakka hangana bichaa barbaada. Kun inshallah siif ta'a jedhe abshir haliimaa kun homaa miti beekta garuu kanaaf homaan cinqamini. Baay'ee nu cabsi wallaahi waan hagana garaa na cabsi dhagadeen waan hagana dhimmoota dhagaillee kun horeef wanta isin irratti wati isin dubbattan jechuudha. Lesene master yaa'u bareeda nama silaa dubbifamuu qabu in dubbisna akkasitti inshallah bakka silaa barbaachisutti wal agarree jechuudha. Isii tanaafis waan tokko akka itti furmaanni itti ta'uu danda'u waan akkasii sun akka godhamu jenna isiniin jedhani waan biraallee kanarra waan dubbadhu qabu wallaahi waan hagana garaa na cabsan argine waan hagana rifachiisin agarree siifamuu rabbi sabrii si haa kennu sabbari uumaa miti inshallah rabbumatu fidee rabbumatu kanaan argitee waluma qaddaruma kan waan biraatiin baay'ee garaa nama nyaatu wallaahi hanga ati rifattee irra hanga hawaasni rifateetu caala baay'ee garaa nama cabsa. Warri mootummaa ijaagaa barreessan rabbi sabrii si duraan dursa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haliima ta'inna itti ya rabbiin
sabri siif haa kennu. Wallahi fas'aati dhageenya irraa sammuun wajji yookaan nu zoraara. Si ati lakkoofsa ishii qabda ka Haliimaa ka Master siifan ergaa ergiif ishee. Duraan qaban ture kan Master. Bilbila jijjiire kana duraa ergi kan Master naan ergaa fi ani keessoodhaan isheedha. Ishi bakka Haliimaa duraan dursa waan jechuu barbaade takkitti dubbadhee si jalaa bu'aa uummata keenya. Waan dubbachuu barbaade micoon tuni asii na baasaa buleeyyan bikki bira nageessaa jedhaa jirti. Micoo kana dandeenye wanta biraa hin goonu jara na micoo odoo haadha duute bohaarru jettiin tun biyyaan baa keessatti odoo isiin jabduu taate haga yoonaa eegaa jirti malee. Akkaataa du'a kanatti dhageette. Namni Dubaay jirtan deemtanii fa'aa bakka isheen jirtu deemtanii jajjabeessuu ni qabu. Wallahi osoo Dubaay hin jiraadhe wanti kun qabu Roozii si goran jira. Wanni jechuu barbaade yoo jiraate rabbii jedha warroonni Dubaay keessa jirtan osoo yoo tana sargii taate osoo tana waan biraa taate bakka jirtanii baqattanii dheettanii waan gootan micayyoo tana achii baasaa du'amaa tana sabbarsiisa waan biraa nu godhinaati. Warri Dubaay keessa jirtan rabbumaa jedha yoo dhugaa haadha qabattanii haadha keessa jaallattan warri dhugaa haadhaa beektan warri haati hagam nama miitii beektan kushiinaa arabaa keessa teettee bijoon tunu fakaleessa sa'aatii du'a san dhageettee bo'aa jirti. Waan biraa hin dubbannu ufa ganamaati iyyaa jirra ufa ganamaati jedhaa jirra. Dubaan isii gube kun isinillee hin guba yaa ummata kiyya ummata Dubaay. Rabbii keessanii jedha mijayyoo tana dhaqqaba. Mijattii tana dhaqqaba. Yoo isiin waa taatee booda forfaayilii kaattanii har'a akkuma haadhaa boonnu kanatti isinlee boorra. Hojii gochaan argina rabbiin sabrii siif haa kennu Haliimaa jedhaa barreessaa afaan Oromootiin barreessaa. Rabbi sabrii siif haa kennu Haliimaati jajjabaa mana namaa keessa du'a haadhatii mi du'a ollaatu dhagana akkam qalbiin akka nama cabdu hunda kennaa hin beena. Haati haadhatee na amshiri si bira jira Roozii wanni siin jechuu barbaade rabbiin jazaa si haa kafalu rabbiin haadhatee illee jannataa si haa gammachiisu. Wanni siin jechuu barbaade akkaataa itti isii gargaaruu danda'anii waan itti isii gargaaruu danda'anii isii nama ittillee dubbachuun namatti hin tolu. Isii argachuu ni ulfaata warroonni dandeettanii akkaataa dandeenyuuni akka itti haalli mijatu godhaafi gargaarsa har'aa ganzaba kan walitti qabu osoo hin ta'in akka godhanii achii baasuudha isin jechuu barbaadeetiin jijjiitan. Haadhatti achi teetteellee taa'uu dhabaatteellee odoo irratti torbaan tokko qaalii naa galte baraayitii Aidii harkaa qaba bara harkaan na kenniteetti isii achillee teettee deeme osoo jette uumaa rakkoo qabu torbaan takkitti osoo naa kennite maal qaba qoyi an hojii isiillee numatti deeme hojjedha aidii isiillee isii odoo naa gaafatanii amma an aidii harkaa qaba bahee deemuu hin danda'a beettee ani bar torbaan takkamaa bira Ambar ani bara dhatti kanani tikkeetti naamuri biyya nagalchi hin jenne ana sumatti obbolee wanti bira dhaqaati bakka guyyaa afurii shanii naa kenni jedheen aidii waan harkaa qabuuf rakkoon qabachillee teettee deemuu naan jette ani Maalsin jette yeroo gaafattuun isin bakka anchi akka waan sareen duuteellee ittiin fakkaanne kalas duutee miti maalitti goota taa'e naan jette. Wallahi. Isime. Araba waan taatee maati fakkaatu jedhu. Mucayyoo Dubaay neeqee waanti dhagaanii mireemaa mubaaraa waanti dhagaanii warri Dubaay keessa jiran. Asuudii teessuma maa godhuu hin dandeettu warri Dubaay jiru dhagaanii. Kanatu na gubee. Wali afurii godhu naa kenni jedheeni. hojii gochaan rabbi sodaadhaati. Rabbi siyaasa barsiisu jedha afaan Oromoo barreessaa. Anna dhibee wallaahi ilmi namaa. Wanni jechuu barbaade takkittiin Roozii wanni yaa uummata kiyya uummata rabbii keessan sodaadhaa hin dhageettanii gubaan isinitti dhaga'amaa miti hin barra. Roozii wanni jechuu barbaade Haliimaa afaan takkitti wanni gaafachuu barbaade gaafillee itti baay'isuun hin ta'u.
egaa idii harkaa qabaatte hoo baate bilook nagooti jettee sodaatte hoo jallisee bahi bilook nagooti jettee sodaatte Laani sodaanne yooma biyaansi maqaa namaatti jiraatte biyyi kun biyya seera qabdu biyya seerri addaatiin beekta seerri biyya kanaatiif qiidhaan erga seeraan jiraadhe odoo waa wayii hattee baate naan jette hoo waa wayii na jalaa fudhattee baate jettee osoo maqaa namaatti namni miidiyaa irraan beeka barakkate akka wanti halaas jira rakkadhe Muti dapat dunia tu kau nak gelap tak percaya orang dubbatu si qabannee jira. Jati kana achillee baatee yoo deemte ishiin rakkoo keessatti manuma keessa jirtu kanattu yoo xiqqaate araba sanuu itti namni itti dhaqee fi namni dubbisuu qaba malee yookaan sawwaaqa itti erganii akkasitti dubbifamuu qaba malee achii bahi akkasitti deemi maali ishii haati irraa duutee miti namni kunuu shamarri takka akkana gabbaatee ofiin deemuu hin baata sii galee mucayyoo Wanti kana sitti maal ishee nama barbaachisa taasii keessa galchuuf mana kana gabbaatee kan isin dubbee